Akka malee wallaahi garaa nama nyaatta. Kayri inshaalla. Maal jette? Gaafii biraan qaba ammallee. Gaafadhu, gaafadhu, gaafadhu mee. Firuma koo mucaanuma tokkotu biyya galtee biyya kana hojii wayii banattee bukkee hojii ishii banattee siniitiin isii jibbitee ollaan jibbee waas hojjette. Hojii banatte, hayyee, maaltu jibbee hoo? Hojii banatte, biyya ormaatii galtee hojii banatte. Banatte, hayyee. Hojii kanatuma dalagattu ollaan itti naaffisee asmaa itti hojjette. Ollaatu hinaafee maalitti hojjetan? Asmaa isa jedhanu sana isa waa namatti hojjetan. Siiriitti hojjetan. Falfala. Falfalaa asmaat asmaat jette isa? Hayyee. Siirii. Siiriitti hojjetan, hayyee. Asmaatti hojjennaan haya. Ittuma qaraamee keessaa baheeralleedha, lammaffaatti deebifte, ammas ittuma hojjette. Ammas ittuma qaraamee, amma immoo yaani qodaan itti qaraa mana itti hojjetame sanas itti qaraameera, isii keessaa qaraamee baheera. Laakiin qodaan isii kun ammumayyuu ni caccaba. Qodaan ammallee caccabu jira. Inuma caccabe. Sheekni tokko immoo jira, quraanumatti qara'amee siirii kana baasuu nan danda'a jedhan. Yaani wanna kaa'ame kana yoo kaa'amee jiraate baasuu nan danda'a quraana qara'ee jedhan. Quraanumatti qaree yoo baasuu danda'e, quraanatti qaree gaartee haa baasu gaa. Quraana yoo ta'e. Yaani rakkoon yaani shirkii kan buqqisu shirkiidhuma. Namni shirkii buqqifatu immoo haraama jedha. Anatti gaafii natti taanaan mee qoyyaa dura sheekan gaafadhaan jedhe. Jechuun yoo namni kun nama sheekaa, nama gartee diin beeku yoo ta'e, nama gartee quraanaan sihrii namarraa gartee baasu yoo ta'e ni danda'ama. Immoo nama sheeka shirkii yoo ta'e immoo hin ta'u. Sheeka shirkii yoo ta'e hin ta'u. La an quraanuma qara'een baasa jedhe. An quraanuma qara'een baasa. Quraana qara'ee Awwaalamte nan beeka. Quraana qara'ee yoo baasee qodaanis akkan caccabne godhe, dubbiin dhumattee hangasuma. Akkas. Inshaallah khayrii. Rabbiin umurii keessan nuuf haa dheeressu. Aamin, aamin, galatoo. Yalla, galatama. Yalla. Ay, dubbii biyya arabaa. Ayyee, assalaamu alaikum. Hello. Assalaamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullah. Gaafii gaafadha inshaallah. Ayyee, gaafadhu. Ayyee, ustaada, salaata subii kana yeruma takka takka na dabrallee na yaani hunu azaana jira, hanga azaana irraa gabbuu jedhuma sheexaan hubbee nama dabarsa. Azaana afixuu siin jaa, atillee ganaa hirriibaan kaane middilibsuma jala jirta. Afi azaana afixuu gizeen ni jee, atilleen azaana jettee hangasuma siin kuta. Kun ammoo azaana jira, faqa azaana irraa bu'u hanqasuu harkaan garagara jaa beekta. Haya, gama isaa hangasuu gama kaani garagali jaa, dhuga baata. As gana achumaaniin kutaa sama sittaa tana farqa beekta. Sama sittaa ifa garta, ayyee. Yeroo sana yaadni takka itti baatii keessa guyyaa tokko guyyaa lama akkasin na dhufti, garuu hanqaan rafu kana hanqa isaa sittaa sanitti rahaan harkadhu jawweetu na dhuftee na naannessitii na ariitii na ciniinuu faa isii lubbuu namaa na ciniinuu deemtuun keessa dammaqa hirriba keessa hirriba rahaan harkadhu hanqa san kalaas. Salaata subii san gizee sheeyxaanni si kuchiisee subii san odoo azaana dhageessuu gamana garagali jee hirribni siin kute san saa ganama salaata subii fi hanga sa'a sittaa san jawwee si dhufaa jechuudha. Jawwee si dhufee si cinqa manaa maal. Saa sittaa fi hanqa azaanaa kana jidduutti hirriba rahaa inuman harkadhu. Yeroo hunda akkas yeroon kaa akkasitti salaata dabarsu cufaa jechuudha. Ajaa'iba immoo, hayyee. Gaafa naamota 17 turallee wanni akkanaa kun natti argamee tureen sheeka gaafadhee salaata irratti jabaadhu naan jedhanii turanii. Ammallee wallaahi kafitti harkaatiin jira, wanni kun maalirraa dhufee, yaani akkamii, maal shari'aa keessatti mee wanni akkanaa tuni hirriba rahaa inuma rafu hanqasan. Ukti, salaata jabaadhu. Wayita gartee ibiliis sheeyxaanni gamana garagali. Azaanaa fixu gizee inni jennoo jiin didi jalaayii azaana durattuu ka'uuf tattaaffii godhi. Inni azaanaa fixadhu siin jaami, inumaa azaana dura ka'uudhaaf tattaaffii godhi. Subii si galu jiraami, odoon azaanne dura ka'i. Eeywa. Amma ati waan ajaa'ibaa dubbiin teeti. Tanaafuu ati kheyrumaa gartee salaata akka hin laaffifne, salaata jabaadhu. Salaata jabaadhu. Yeroo cufa yoo gartee kanuma kasi godhu taate, kuni gartee nasiiba carraa bareedduudha. Gartee akkanatti wanni godhuun nama garii useetumatti gad lakkisee, useetuma hanga sa'a 7, hanga sa'a 7 usee karrisaa. Ati inumaa hirriba sitti hin dhiisu. Laal. Waan akka jawwee si dhufaa. Ni rakkadha. Yeroo hedduu kana si cinqaa. Tanaafuu ati imma inumaa ibliis inni azaanaa fixattu jaami, inumaa azaana dura akka hiiwati. Kalaas, caccabsiisa. Gudii irra dalagi, akkas godhi, inshallah rabbi si haa gargaaru. Ayyee. Alhamdulillah, inshallah. Hayyee, gaafii lammadaa. Ayyee. Ulfa ji'a 6tiin garaa qaba. Yeroon inni oduu adhachuu harka mirgaatiin yeroo miilaan dhiqadhachuu kana natti ulfaatee na qaba. Miila gizee dhiqattu ulfa waan garaa qabduuf. Ee, ji'a 6 ol oguu dabaranee nama qaba garaani. Dhugaa. Ayyee. Akkami akka yeroo yaani kaa bishaanuma kana faan dhaabbatan akkanumatti finna qaanii ta'a, garuu miila kee jiidhee akkiidha ni harka koomee Laal, na fi kophee dhaggeeffadhu. jidduullee ni harka Na kana jiidhee. dhaggeeffadhu, hanga cufa udu'atteeti teessee miila kee dhiquu dandeessu. Teessee firra lafa gad teessee miila dhiquu ni dandeessa, harka kee laattee hin dandeessu. Wallahi kaa wanni biyya arabaa tun sagaraa keessa udu'annanii beektanii meeree akka biyya teenyaatti hin jirtu, bakki gattaan illee sagaraa keessa taa'uun namaa mijooytu. Tuubbuma tanaaf qabee tuubbumaan dhiqa miila firraa. Irra ganneexa. Ni taa'ama. Ee, kanumatti dhaabbata akka bishaan biyya tanaas irraa wanni hin qabu, qorqoota hin qabu beektaa, tuubbumaa fi banee akkasitti dhiqadha yeroo hedduu, yaani kaa akka misalaanni wayii irruu ta'a. Hanga dandeessu, ukti, hanga dandeessu rirrigi. Rirrigi dhiqi hanga dandeessu. Yoo immoo si jabaate, lakka gartee ilmoon ol deemtu yoo si Laazim yaani jabaate, harkaan riguun laa yukallifullahu nafsan illaa wusaha, waan dandeessu goota. Immoo ati tattaaffii godhi. Tattaaffii godhi dhiquudhaaf. Lakka garaan guddatuun dhugaadha, gad jechuullee haala hin dandeenye takkaa jira. Tanaafuu hanga dandeessu. Ee, nama qaba. Nama qabaa, dhugaadha. Hanga dandeessu teessee miila san dhiquu akka dandeessutti tattaaffii goota. Waan dandeenye immoo laa yukallifullahu nafsan illaa wusaha, akkas waan dandeenye rabbiin sirra hin kaayu, hanga dandeessu godhi. Ee, hankumaan addaan ba'u malee kan yeroo hundaa miti jiru. Ee, hanguma kanaahu hanguma dandeessu godhi, ati yeruma tanaahu waan dandeessu godhi. Akkas. Inshallah. Galatoome. Gaafii sadaffaa gabaabduu, inshallah. Gabaabdu, ayyaa, oof yaa. Obbole, yeroo hedduus hin harkannu, obboleettii biyya takka ilmoon irraa duute, ilmoon tun ilmoo 11ti. Dhaggeeffachaa jirti isillee, nama na gaafadhu naan jette. Amma 11 kanatti hijaaba naa biti jettee, mucayyoon tun arbaa isii haati naa hayyee siif bitee dhufaa jetteen, eelatti ilmoon tun osoo ijoollee bishaan dabbaalattuu eela keessa duute. Haadhaan hijaaba naa biti jettee mucayyoo nama 11 tun. Akkasimi? Ee, ni qaraati, hijaaba naa biti jetteen. Aya, hijaaba naa biti jetteeniiti haadha haatinis haya jetteeni, mucayyoon eela dhayxe. Eela dhayxee eela keessatti kuftee duute. Arbaa kanatti kamisa duute. Hayyee. Ilmoon tun gaa sadaqaa irraa baasuullee dilii amma dura dilii qabaachuu illee hin geenye na fakkaatte. Mee akkam godhan, yaani waan san hiriyaa siitiif bitanii kennuudha moo akkami, masgiida faa waa kaayuuf immoo? Oo, ama 11, mucayyoon tun ama 11, ama 11 ganaan ballaqne, daa'ima ka ballaqdee natti hin fakkaatu. Hanganatti dubartiin gartee biyya Afrikaa tun waan nyaata gayaa fi qilleensi wanni waan hin jirreef ama 11tti hedduu ni ballaqdi jennee yaadnu. Yoo haatinis. Ama 13 ol malee. Tanaafuu hijaaba san gartee saahibbansiitiif hin kannamu maali, lakki, itti dhiisaniituma muciyyoo gartee yoo fedhan sadaqatumal jaariyaa fedhan irraa godhan, wanni daa'ima akkas hijaabaa fi maarree wanni if cinqan hin jirtu akkas. Inshallah, iyyee, jazakumullah khairan. Galatoomee.